Hello, Makankie Jenny Nure Jedama, an Ogeti Faya Empelled for View for Jedda. Guyato Kudai Margachu of Karoranik Abdeotae, Talali Kobiko Sagar for a tune, hang up for Yakabi Sagetea Dumelta. Odungar in your Turagan, Talali Kobiko Sagan, Rako Ulfarat for Yuki for me Umusato Kone Lake in Juruj. Ugumatrakon at Abumi Arakon Talali Kamino will cover to meet. Hojiin talaallii qaamni keenya vaayirasii COVID-19 akkamitti akka ofirraa loluun barsiisudha. Yeroo qaamni kee akkaataa miidhaan irra ga'uu malu ofirraa ittisuutti baratetti ofiinuu talaallicha qaama kee keessaa ni dhabamsiisa. Talaalliin kun waan tokkoonillee isa qaama kee keessatti hafuu miti. Yaaddoon waa'ee talaalliitii formaataa yookiin da'umsaa qabachuun homaa miti. Formaanni fayyaa keenya keessaa isa olaanaadha. Waa'ee talaallii COVID-19tiif ulfaa dabalataan barachuuf dhiyeessitoota yaalaa amanamoo kan sirriitti si dhageeffataniif beekumsa waa'ee talaallii qaban waliin haasawaa. Galatoomaa.